Nagaa faraarri waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Maatiiwwan waaqayyoo iddoowwan garaagaraa teessanii sagalee kana daawwatan hunduma keessaniif. Ani obboleessa keessan Raajii Daawit Hirphaati. Sagantaa waamicha tsoomaaf sagadaa waldaan keenya agarsiistu mootummaa waaqayyoo magaalaa Amboo kaampaasii Hacaaluu Hundeessaa fuulduratti argamtu qajeelfama gooftaarraa fudhatteen sin beeksisuu ta'a. Isa dura garuu dubbii waaqayyoo akkuma dubbatu namni gurra qabu wanta hafuurri qulqulluu waldaa kiristaanaan jedhu haa dhaga'u jedha sagalee waaqayyoo. Hafuurri qulqulluun kaleessa barabboota keenya dubbatu har'as dubbachaa jira. Sagalee waaqayyoo keessaa Zakkaariyaas raajichaa keessatti akkuma argitanii ani hafuura araaraaf hafuura kadhataa warra Yerusaalem keessa jiraataniif mandaraa Daawit irratti nan dhangalaasa akkuma jedhu araarri waaqayyoo kaleessa eengaddaa namoota baay'eedhaaf oolchuudhaaf gargaaruudhaaf inni baay'achaa ture bara keenyas hin barbaachisa. Kanaaf iyyuu sagantaa addaa bara 2018 ji'a 6 gaafa guyyaa 23 kaasee hamma 27tti sagantaa tsoomaaf sagadaa galgalaaf ganama waamicha isinii dabarsuun jaalladha. Sagantaan kuni 23 kaasee hamma 27tti ji'a 6 bara 2018 kana jechuun sanyoo fuuldura keenya saayitii 12 kaasee hamma 2tti akkuma kana maaksanyoo roobii kamisa jimaata ganama yeroo hundumaa tsoomaaf sagadaan namni kamiyyuu argame waaqayyoon akka inni kadhatuun waame akkasii dabaru. Mata dureen kadhannaa kana waa sadii giddu galeeffannee waaqayyoon kadhannaa. Inni tokko jireenya nama kamiif eenyumaaf iyyuu akka barbaachisu araara waaqayyoon yeroo itti kadhannu ta'a. Inni lammaffaan immoo yeroo itti wal duukaa taane waa'ee biyya keenyaaf waaqayyoon kadhannu ta'a. Obboloonni iddoowwan garaagaraa jirtan addumatti iyyuu magaalaa Amboo kaampaasii Hacaaluu Hundeessaa fuulduratti kan argamtan naannoo Awwaaroo jechuudha. Argamtanii ganamaaf galgala guyyoota kana 5 wajjin akka hirmaattan jaalala waaqayyoon waame kan isinii dabarsa. Akkuma kana guyyoota 5 kana ganamaaf galgala erga kadhannee kaanee booddee 27, 28 fi 29 ji'a 6 jechuudha. Konfereensii hafuuraa galateeffannaa guyyoota kana wal qabsiisne humna fudhachaa turreen obboloota hafuuraa dabalannee tajaajila bal'aa yeroo isin ilaallu ta'a waan ta'eedhaaf qidaameef sanbannisa sagantaa addaa yeroo kamiyyuu beekamaadha. Caalaatti yeroo dheeraa fudhadhee namoota waaqayyoo yeroo isin kadhannu ta'a. Argama hirmaattu eebba kadhataan isin jedha eebbifamaa. Garuu sagantaa kana namoota baay'ee biran akka ga'uudhaaf kadhatti tsoomaaf sagadaa yeroo baay'ee waggaa gara waggaatti wanti barame guyyaa 5 waggaatti yeroo kadhatamudha akka biyya keenya Itoophiyaatti. Waamichi kun hafuura qulqulluu biraa gara keenya waan dhufeef amantoota keenya dabalannee waaqayyoon kadhannaadha. Wal duukaa argamaa isiniin jenna eebbifamaa hafaa jiraadha. Koppiliinkii gochuun, sheer gochuun, koomentii gochuun namoota biran akkasiin geessan waamicha kun isinii dabarsaa hafaa jiraadha ulfaadha eebbifamaa eebbaaf ta'a. Sinaa eebbisu.